kabajamtoota daawwattoota keenya meeshaan kun meeshaa keenya asliiti. Qabeenya ati irraa baatee hadha hambataati. Mucaan kun kaleessa sangaadhaan qotaa jira. Abbaan isaa sangaadhaan qotaa ture. Akaakuun isaa sangaadhaan qotaa ture. Har'a garuu yoom makiinaatti jijjiirraa fi yoom gaaf tokko karaa biraatti jijjiirraa fi abbaan eega sangaadhaan qotee akaakayyuun isaa eega sangaadhaan qotee abbaan isaa sangaadhaan qotee sa'atiinuu yeroon har'a keessa jirru yeroo silaa yoom makiinaatti jijjiirra maashira ammayyaatti yoom jijjiirree qabeenya gabbaafnaa jennu keessa dargaggeessi keenya laa mucaa kana laalaa mucaan kuni ammallee qotataa jira. Umriin isaa umrii silaa keessa fiiganii keessa burraaqanii silaa jedhu keessa gindoo abbaarraa fuudheeti waanjoo abbaarraa fuudhee qotataa jira. Wanti jechuu barbaadu maal inni mee dargaggoota naannoo biraa akkamitti magaalaa keessaa shunkurtii bitatti hayyoon kee gabbaatee utuuti mana jirtu akkamitti gadi baatee qaaraa magaalaa keessaa bittatu ati jirtu yeroo har'aa kana keessa meeshaan kakkee kanatu situ kan meeshaa ta'uu dhabe moo meeshichatu kee ta'uu dhabe nu gara biraatti tarkaanfanna jetta ati duddubbatti deebi'uun kun ergaa biraa of keessaa qaba ergaa doofummaa ergaa lafa keenyatti ambi biraa dhufee nuuf qotuu an irraan gala jechuu yoo ati irraan qotin yoo ati hin qotatin amma biraa dhufee sii qotaka ati dhiifte irraa galte kanaaf meeshaan kun har'a leenuu yaadatamuu qaba. Lafti keenyas kunu ammallee lafti keenya margam magarroo kunu akkuma isin argaa jirtan kana lafa bal'aasaa qabna. Ambi dhufee laga tarkaanfatee dhufee nuun qotini yoo ati qotachuu baate garuu kanuma isaa ta'a shakkiin qabdu nagaatti kanuma siidhaa magaalaa kabajamtoota daawwattoota keenya meeshaan kun meeshaa keenya asliiti. Qabeenya ati irraa baatee hadha hambataati. Mucaan kun kaleessa sangaadhaan qotaa jira. Abbaan isaa sangaadhaan qotaa ture. Akaakuun isaa sangaadhaan qotaa ture. Har'a garuu yoom makiinaatti jijjiirraa fi yoom gaaf tokko karaa biraatti jijjiirraa fi abbaan eega sangaadhaan qotee akaakayyuun isaa eega sangaadhaan qotee abbaan isaa sangaadhaan qotee sa'atiinuu yeroon har'a keessa jirru yeroo silaa yoom makiinaatti jijjiirra maashira ammayyaatti yoom jijjiirree qabeenya gabbaafnaa jennu keessa dargaggeessi keenya laa mucaa kana laalaa mucaan kuni ammallee qotataa jira. Umriin isaa umrii silaa keessa fiiganii keessa burraaqanii silaa jedhu keessa gindoo abbaarraa fuudheeti waanjoo abbaarraa fuudhee qotataa jira. Wanti jechuu barbaadu maal inni mee dargaggoota naannoo biraa akkamitti magaalaa keessaa shunkurtii bitatti hayyoon kee gabbaatee utuuti mana jirtu akkamitti gadi baatee qaaraa magaalaa keessaa bittatu ati jirtu yeroo har'aa kana keessa meeshaan kakkee kanatu situ kan meeshaa ta'uu dhabe moo meeshichatu kee ta'uu dhabe nu gara biraatti tarkaanfanna jetta ati duddubbatti deebi'uun kun ergaa biraa of keessaa qaba ergaa doofummaa ergaa lafa keenyatti ambi biraa dhufee nuuf qotuu an irraan gala jechuu yoo ati irraan qotin yoo ati hin qotatin amma biraa